kaasii mootummaan tokko ni filatama bifa dimokiraatawaa fi bifa walaba ta'een bifa fitoomina qabuun lammiileen biyyattii xiqqaa guddaan hundi isaa gadi bahee ka barbaadu filatee hidhamtoonni siyaasaa gaazexeessitoonni dirree siyaasaa bal'atee abbaan barbaade waan barbaade dubbatee akka fedhetti sagalee uummataatiin mootummaa filameen mootummaa seera qabeessa jedha malee mootummaa hayyoottan Oromoo gootowwan Oromoo qabsaa'ota Oromoo qeerroo fi qarree fi sagalee uummataa hunda biyyattii lammiilee biyyattiidha ugguree gaazexeessitoota normaal sagalee uummataa ta'a daasbooraa fi warroonni sun tokko miti daasbooraan garaa isaatiif jedhee yookaan lafa kaaree 200 fudhachuudhaaf mallaqa argachuudhaaf faayidaa fi bu'aa fi dantaa adda addaatiif eenyummaa isaa gurguru keenyummaa isaa jijjiiru hedduu agarree jirra garuu warra artistii fi artistoonnis qabsaa'otaa miti jechuu kiyyaa miti dubartoota Oromoo ka gaara turte ka waraana turte ka kilaashii baattee gaara keessa deemaa turte gammoojjii keessa qorra keessa bosona Oromiyaa keessa lo'aa turte tatakkaa dhugaa Oromoo haqa Oromoo hegeree Oromummaa fi Oromiyaadha gurguratte dubartii takka maqaa naa barreessaaf jalatti dhiira moo kumaatama barreessuu dandeetta dhiira kanaaf dubartoota teennaaf kabaja qabaachuu qabna kanaaf waa'ee Aashaa Gobanaa kaasuu barbaade Aashaa Gobanaa kutannoo qabdu murannoo qabdu ejjannoo qabdu har'allee wareegama kaffaluudhaaf dirree san dhaqxee waraana bilisummaa Oromoo qeerroo fi qarree qabsoo kana finiisuudhaaf fi qabsoo kana mataa maruudhaaf fi qabsoo kana bilisummaa Oromoo saffisiisuudhaaf dargaggoota leenjii gaa fudhatanii eebbifaman wajjin dirree san irratti argamtee isaan jidduutti isaan wajjin bifa miidhagaa san akkasitti eebbisiisuu isiitiif galata guddaa qabdi qarree hedduus qabsoo kana keessa turan arginee jirra kanaaf shamara Oromoodhaa dubartoota Oromoodhaa onni irraan isin galateeffachuu barbaada dhugaa dubbachuuf dubartoonni Oromoo odoo qabsoo kana hooggananii bu'aa guddaa argamsiisan jedheeti yaada maaliif gantuu dubartiin qabnu gantuu dhiiraa malee kanaaf Awurooppaa keessatti biyya Awurooppaatti dhiira caala dubartiin kabaja qabdi mirgi dubartii kanaaf kabajama kan jedhu sammuu kiyya keessa na dhufe dubartoonni maaliif dhiira Oromoo qofa osoo hin taane dhiirri faranjiillee gantuu hedduutu jira garuu dubartoonni isaanii biyya isaanii lola addunyaa lammaffaa booda erga diigamtee booda biitituun deebitee akka biyya taatee miila lamaan dhaabbattee biitituun jaaramtuuf shoora guddaa akka taphate dubartoota akka ta'e seenaan biyyoota Awurooppaa kun ragaa hedduu namaaf ba'a waa'ee dubartoota keenyaa kana jechuu barbaada dubartoota keenyaaf kabaja qabaachuu qabna dubartoota keenya qabsoo irratti wareegaman akkuma gootota warri artistoonni Oromoo yeroo sirbitan gootota dhiira Oromoo faarsitanitti shamara dubartoota Oromoo qabsoo kana keessatti wareegaman kan wareegama qaqqaalii kaffalan kan lubbuun jiranis akka maqaa isaanis dhooftanii isaaniifis galata galchitanii moor fakkeenya rool moodeelii dubartoota keenya kan birootii fi dhiira nuuf mataa keenyaafis akka fakkeenya nu ta'an akka irratti dalaydanii fi akka irratti hojjettan abdii guddaan qaba jechuudha. Inni an jechuu barbaadu kan biraa immoo waa'ee dhimma gamtaa Awurooppaati. Paarlaamaan gamtaa Awurooppaa akkuma isin beektan torbaan sadiif akeekkachiisa mootummaa Biltsiginnaatii fi mootummaa Abiyyiif kennee jira. Akeekkachiisni kun Abiyyi qofa ni ilaallatu. Mootummaa Sumaalees haa ta'uutii Isaayyaas Afwerqiis mootummaa Eertiraas ni ilaallata jechuudha qoqqobbiin kun. Qoqqobbiin kun maal fa'aa of keessaa qaba adeemsa amma deemamaa jiru maal fakkaata kan jedhus ilaaluun barbaachisaadha akkasumas barbaachisaadha. Okay. Mootummaan kun mootummaa sadarkaa UN'tti United Nationitti akeekkachiisa ciccimoonis itti kennamaa jira. Deeggardaa haasawa Antooniyoo Guterees seekretariin olaanaan UN godhe dhageettanii jirtan ambaasaddarri bakka bu'aan Itoophiyaadhaa gaafii gaafatameef gaafii deebisuu dadhabe. Laalaa ture laayivii laalaa ture jechuudha. Kana keessatti bal'inaan isiniif ibsuu yaala. Antooniyoo Guterees waan jedheen itti gaafatamaan seekretarii olaanaa United Nation jechuudha. Biyyi Itoophiyaadhaa seera siin mallatteessitee jirti. Seera addunyaadhaa cabsitee jirti biyyi Itoophiyaa. Biyyi Itoophiyaa miseensotaa fi koree hojii raawwachiistuu olaanoo United Nation biyya isii keessaa ari'atu mirga hin qabdu. Akka dharine asiin dura mallatteessitee jirti. Maaliif miseensa jaarmiyaa sanii waan taatuuf biyyattiin sun jechuudha. Dubbii himaan yookaan immoo abbaan duulaa abbaan akka kun amma isaan afa gubaa jedhanitti lammi biyya keenyaati amma akka United Nation keessatti carraa haasaa iyyuu namaa kennu jechuudha. Biyyoonni miseensa United Nation ta'anii yookaan ammoo tinuu mana murtii idil addunyaa ta'an hundi isaanii seera mataa ofii kan mallatteessanii fi waliigaltee isaan irratti waliigalantu jira jechuudha. Kanaaf wal qabatee
nuti kabarbaannu faayidaa yookaan bu'aa mootummaan Awurooppaa yookaan ammoo tinuu naattinnishinii Itoophiyaa irraa argatu tokko illee ni jiru jedhan. Kana jala sararanii itti manii jiranii nuti kabarbaannu lammiileen uummanni nagaa biyyattii san keessatti miidhamaa jiran beelaa jiran rakkachaa jiran akka isaan gargaarsi kun isaaniif dhaqqabu gargaarsi kun isaan bira gahu qofa barbaanna ka jedhu jala sararanii ambaasaddara bakka bu'aa Itoophiyaa Yuunaayitid Neeshinii keessa jirutti himuudhaan dabalatee gaafii dhiyaateef deebii kennuu danda'u dhaban. Gaafii maal jedhutu dhiyaatee fi yookaan dhageeffattan taate jechuudha. Lammiilee hooggantoota olaanoo Yuunaayitid Neeshinii keessa miseensota kennu koree hojii raawwachiistuu torba Itoophiyaan ariitee maaliif ari'uu dandeette maalirra dhaabbatteetti seera kamiin mirga kamiin ari'uu dandeette kan jedhuuf ambaasaddartitti Itoophiyaadhaa maqaa isaa jaalladhuuti. Wanni kun ari'amuu isaatii yookaan ammoo tun ari'amuu jira yookaan ammoo tun akka biyya san keessaa baaniif akeekkachiisnitti kennamuu isaanii hin dhageenye quban qabu jedhe. Kana jechuun hagam takka mootummaan Itoophiyaadhaa ija addunyaa duratti akka sobaa jiruu fi akka kijibaa jiru ragaatti bahee salphate jechuu dirree gubbatti. Waan miidiyaan biyyatti amanee BBC, Aljazeeraan miidiyaaleen addunyaa wal harkaa fuudhanii gabaasaa jiran mootummaan Itoophiyaa matama isaatiin beeksisa baasee TV'n biyyattiidhaa ministeerri insa caasatikaa miidiyaalee mootummaatii fi dhaabbilee mootummaa hundi waan gadhiisan har'a ambaasaddartichi UN keessa taa'ee waan kanarraa quban qabu jechuun isaa akka malee dallansiisee jira jechuudha warra Yuunaayitid Neeshinii jechuudha. Kanaaf Antoonio Guterres dabalatee akeekkachiisa ni kenneef aanatu harka sirna qabaa jira. Ati Abiyyiif mormitaa mootummaa kana wajjin dhaabbatta jedhanii dhaabbileen idil addunyaa hundi qeeqa adda addaa narra kaa'aa jiranii. Qeeqa kana jala ammoo tinuu bahuudhaaf waan nuti isiniin godhaa isiniin jenne gochuu diddanii jirtanii kana booda tarkaanfiin itti aanu tarkaanfileen itti fufa akka jedhu akeekkachiisa kennaniif jiranii. Akeekkachiisa kanaan wal qabatee egaa gamtaan Awurooppaadhaa torbaan sadii mootummaa Abiyyiif akeekkachiisa kennee jira. Akeekkachiisni inni kenne torbaan sadii keessatti mootummaan Abiyyi Ahmad jedhamu mootummaan seeraan ala filatame jechuudha. Seera idil addunyaan guutiin addunyaan hin beektu bara. Abiyyi Ahmad mootummaan Ameerikaa congratulation hin jenneen mootummaan Jarmanii, Ingiliz, Faransaa biyyoota westernii hunda jechuudha. Abiyyiin congratulation mootummaa jiroo jiraate mootummaa abbaa irree mootummaa Ruusiyaa Vladimir Putin mootummaa abbaa irreeti mootummaa filannoo hatee moo'ee akkuma biyyitti biyya bulchaa jiru kana addunyaa guutuu qabeetu jechuudha. Kana achitti beekamtii gamtaa Awurooppaarraa dhaabbilee idil addunyaa IMF haa ta'u Yuunaayitid Neeshinii irraa mootummaan tokko dimokiraatawaa ta'ee wata filatamu yeroo filatamu mootummoonni idil addunyaatii fi dhaabbileen mirga namoomaatiif falman hundi congratulation bara hojii gaarii baga mo'attan baga injifattan jedhanii xalayaas haa ta'uutii bifa garaagaraatiin galata namaa galchaa turanii. Abiyyi bara nan jiru namni inni congratulation jedhuun mootummaa abbootii irree Afrikaa ka yaammatee nafaarsaa uummata kiyya duratti nasaadaa jedhan jechuudha. Dhugaa xiinxala isinii hima xiinxala kiyya kana sirriitti na dhageeffadha. Amma Abiyyi filame dhufe Uhuruu Keenyaattaa Itoophiyaan biyya bitamteen beeyne yeroo jedhee dubbatu san Abiyyitu akkas jedheetu dubbadhu jedheenii jedhaan. Parsantii dhibbaan dhibbatti Abiyyitu nafaarsaa nasaadaa nadhaadaa Itoophiyaan biyya akkanaatti jedhaatii nafaarsaa dubbadhaa jedhe. Kanaaf hoo barbaadan Ismaa'il Umar Gellee pirezidaantiin Jibuutii Abiyyi Ahmad wajjin osuma dhaabbatanii haasaa jiran afaan Amaaraatiin haasa'ee afaan Faransaatiin haasa'ee Abiyyi sirriitti haasa'ee jedhanii jiran fakkaate maayikii walitti kennu afaan Amaariffaatiin maal jedheen maayikiin hin cufamne dhaggeeffadha bakka sirriitti deemaa irra deebi'aati dhaggeeffadha. Bakka la dande jedhee maayikii itti kennu ayi bakka hundee bakka la dande jedheen maaliif kana jechuun maalidha nafaarsii hin dhaabinii jechuudha sii galee. Kanaaf mootummaan Abiyyi mootummaa harka dhahuudhaan farfannaadhaan biyya bulchuu barbaadu malee nama barnootaan beekumsaan bilchinaan obsa qabaachuudhaan fi muuxannoo dandeettii waa hunda hammatanii walqixa oofuu qabaateeti miti jechuudha. Kana jechuun maalidha mootummaa ammas footoo suuraa ka'uu jaalatu akkuma isin beektan mootummaa waa faarsee Itoophiyaan akkana maarreen akkana tallaaq Itoophiyaa ati farsin minaamin jinni mootummaa akkanatti biyya uummata sobaa biyya jiiguu biyya bittinneessuudhaaf deemu jechuu. Kanaaf gamtaan Awurooppaa akeekkachiisni inni kaa'uuf deemus maal fakkaata akka jedhu qabxii tokko lama irraa sanatu. Okay, gamtaan Awurooppaa qoqqobbiin Itoophiyaa irra kaa'u jalqaba akkuma mootummaan Ameerikaa viizaa dhoggate tokko viizaa dhoggachuudhaan akka isaan gaman dhufne hariiroo walitti dhufeenya siyaasaa dinagdee haa ta'uuti ugguruu
sanitti aansee ammoo meeshaalee waraanaa akka Itoophiyaadhaaf hin gurguramne meeshaan waraanaa lammiilee nagaa fitu akka Itoophiyaatti hin gurguramne sadarkaa addunyaatti biyyoonni kamu akka meeshaa waraanaatti gurgurame biyyirraa ugguruu inni dhuma ammoo lammiileen harka micciiruudhaan yoo karaa biyyi bahu banuu didu taate humnaan itti deemu humnaan yeroo jennu waraana neetoo jira waraanni neetoo kan waraanni United Nation waraanni UN seenee lammiileen biyyattiidha dhumuu qaban miidiyaan addunyaa guutuu dabarsaa jira xayyaaraan naannoo Tigraay rukutaa jira xayyaarri Itoophiyaa ka xayyaarri siviil kan uummataa meeshaa waraanaa fe'ee deemuun sadarkaa addunyaatti yakka guddaa kanaaf akka yakka waraanaatiin gargar baafamee ilaalamu jechuudha ija addunyaa duratti jechuudha. Kanaaf amma mootummaa Abiyyi maaltu itti deemaa gamtaan Awurooppaa egaa kana godhee booda mootummaan Ameerikaas ejjennoon isaa tokko ejjennoon jiraa wal fakkaataa biyyoonni lixaa kun sagalee wayyabaa Chaayinaa, Raashaa, minaamin daqiiqatti sagalee kana hunda Yuunaayitid Neeshinii keessatti shaaruu biyyoonni danda'an biyyoota shantu jira jechuudha. Ingiliz, Faransaa, Ameerikaa biyyoonni akkanaa kunniin sagalee Chaayinaa, Raashaa maarree murteessite kana Ameerikaan qofti kuffistee murtii Itoophiyaa irratti dabarsuu mirga guutuu qabdi jechuudha. Biyya Ameerikaan, Ingiliz, Faransaan biyyoonni akka Jarman fa'aa biyyoonni kunniin jiru. Biyyoonni gurguddoon kunniin jechuudha. Kanaaf qabxiin itti aanu erga uggurri kun irra kaa'amee booda Abiyyi amma lola kana goolabuudhaaf isa xumuraa illee xayyaaraan tumuu eegale miti. Amma qoqqobbiin irra kaa'amu duuba maalidha jalqaba? Gadaafi akkasuma godhan lana gadaafi maal godhan gadaafi jalqaba? Xayyaarri helikooftariin akka hin kaane raadaarii sitti dha jechuudha. Xayyaarri keewwoo ka'e diroonii keewwoo ka'e achumatti lafa jira jechuudha. Jalqabuma jechuudha. Jalqaba balalii xayyaaraa dhaaban xayyaarri uummata nagayaa lammiilee biyyattiidhaaf fixuun qabu kan jedhu jechuudha. Achi booda gargaarsi namummaa kun akka gahu mootummaa Itoophiyaa dirqisiisan jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa yoo isaanii kan walitti bu'u taate waraanni idil addunyaadhaa akka biyya sanitti bobbaafamus tarsiimoon imaammanni isaan itti deemaa jiran san fakkaata jechuudha. Abiyyi ammoo nama yaamicha mootummoota addunyaa kana dhagahee biyya san keessatti nagayaa buusuuf barbaadu miti. Mootummaan Abiyyi gabaabumattu jechuudha. Mootummaan Abiyyi mootummaa abbaa irreetii mootummaa sagalee uummataa haatee filatame mootummaa kijibee sobee noobeelii addunyaa fudhatee koreen noobeelii haga qoratamu takka kageettee fi dogoggorri gurguddaan biyya san keessatti raawwatame mootummaa kana akkamitti kennamuu kan danda'e kan jedhu gaafiin adda addaas warra koree noobeelii kanatti dhiyaachaa jira jechuudha. Kanaaf gamtaan Awurooppaa qabaa jabduu qabee jira. Qabaa jabduu mootummaa Itoophiyaa qabe kanarratti hawaasni keenya kan biyya Awurooppaa keessa jirru koominiitiileen gargaraa kan biyya kana keessa jirru qoqqobbii gamtaan Awurooppaa Itoophiyaa irra kaa'uuf deemu kana nutis deeggaruudhaan haga waajjiraalee barbaachisaa ta'e dhaabbilee barbaachisaa ta'e wajjin walitti dhufuudhaan kan waliin hojjannuu fi gartee kan qoqqobbii kana deeggaruu ta'a jechuudha. Qoqqobbii Itoophiyaa irra kaa'amu kana harka dhibbaan dhibbatti deeggarra jechuudha. Maaliif nuti wareegama qeerroon 5,000 ol lubbuutti dhabanii lafeen isaaniitti caccabee kumaatamaan qaamatti hir'atan akkasumas hoggantoonni keenya gubbarra haga jalatti kan jiran warri jijjiirama kana fi abbootiin jijjiiramaa jumlaadhaan hidhaa keessatti dararamaa umrii isaanii dabarsaa jiranii qabsoon keenya nu jala butamee jira. Qabsoon keenya nu harka butamee diinatti kennamee jira. Kanaafuu nuti mootummaa kana wajjin diina jechuudha. Nuti mootummaa kana wajjin firummaa hin qabnu, obbolummaa hin qabnu. Mootummaan kun mootummaa nu ajjeesaa jiru, mootummaa duugaa sanyii nurra raawwachaa jiru. Mootummaan amma jiru kun mootummaa aadaa keenya, seenaa keenya, duudhaa keenyaa fi afaan keenya balleessuudhaan Oromummaa fi Oromiyaa akkuma asiin dura kakkaiseen caccabsee balleessee daraa godhee biyya takkaa fi uummata tokko mootummaa uumuu barbaadu. Kana Abiyyi irra deddeebi'ee kitaaba ida'amuu keessatti illee dubbatee jira. Kitaaba ida'amuu yeroo jedhu kitaaba ida'amuu fuloota kaartaa kan itti kenne Biraanuu Naggaafati. Biraanuu Naggaafa barreesse kitaaba sana Abiyyi miti. Kanaaf Biraanuu Naggaarras filataman jechuudha. Waa'ee gamtaa Awurooppaa kan eega fakkaatee qoqqobbiin mootummaan Ameerikaas mootummaa Itoophiyaa irra kaa'uuf deemu guyyaarraa guyyatti itti jabaachaa itti dabalaa deema. Biyyattiin sun adada qoqqobbiin mootummoota addunyaa irra kaa'amaa deemuun siyaasaan diinagdeedhaan akkasumas hawaasummaadhaan waan hundaan biyyi sun daaraa ta'a deemti jechuudha. Qaala'insi jireenyas akkasumas dabala. Diinagdeen biyyattiin ni kufa. Biyyattiin rakkoo keessaa bahuu hin dandeenye keessa seenti jechuudha. Abiyyi kan yaadu aangoo isaa qofa jechuudha. Kanuma seen jechuu barbaada gabaabumatti waa'ee keessattuu muudama irraa dubbachuu deema. Muudama dheengadda paarlaamaa seeraan alaa Abiyyi ministeerota shuumatee jira. Ministeerota shuumate san keessatti ammoo keessattuu paartilee
gurguddoo uummata Oromoo bakka bu'an saba maajoritii biyyattii sanii bakka bu'an dirree siyaasaa keessaa dhiibee baasuudhaan warroota gantoota hattoota isaaniif sagalee ta'an qofa namootuma tokko tokko maqamaa fi jiraame xab akka godhan maaliif maqaadhaaf muudan malee waajjira seenanii akka isaan sun hin dalayne aan dhibbatti beeka yoo isinis nu battan jedheeti yaada jechuudha. Isaan sun waajjira keessa seenanii dhugaadhaan uummata tajaajiluu fi biyyattii san ni tajaajilan jedhee yaadu maqamaaf ibaluu achi jira akka jedhu walgahii aangoo walii qoodanii qoqqoodamiinsi aangoo isaan kun walii qoodan kun qoqqoodamiinsi aangoo seeraan alaati. Waraabessi raqatti wal yaamee akkuma yuusee wal yaamu sanitti isaanis Oromummaa Oromiyaa fi sabboonummaa caccabsuudhaaf warra wal yaamee paarlaamaa keessatti walgahee jechuu barbaada. Keessattuu ministeerri barnoota Dr. Biraanuu Naggaa jechuudha. Abiyyiin kan shuumame kan muudame jechuudha. Akkuma amma dura Abiyyis labsii baasee ministeerri barnoota kutaa tokkorraa afaan Oromoo baradhaa, afaan Amaaraa baradhaa, afaan Oromoo dhiisaa jedhan san har'as Biraanuu Naggaa akkuma bara 1997 mana hidhaa keessa yeroo turetti sabboonummaan Oromoo kun akka malee hamaadha. Sabboonummaa kana caccabsuu qabna jedhee kitaaba ida'amuu keessattis bifa bareedaan barreessee Abiyyis irratti yaada kennee kutaa tokkorraa kaasnee afaan Amaaraa barachuu qabanii uummanni tokko uumamuu hin danda'u. Bara dheeraa booda pilaanii waggaa 20 qaban isaan dhawwataan dhaloota dhufu osoo osoo yoo dhaqqabin yoo Biraanuu Naggaa fi Abiyyi illee gadoo hin taate dhaloonni dhufu dhiifama. Dhaloonni dhufu akka kaayyoo isaanii san galmaan gahee Itoophiyaan takka uummata tokkoo fi aadaa tokko seenaa takka dubbattu uummata afaan tokko dubbatu akka uumamu akka lammii biyya Faransaay fa'aa jechuudha kennamu. Akkasiin biyya booda mootummaa Itoophiyaa mormuu hin danda'u. Anguma maqaadhaaf isa dalaga. Ati maqaa fachi ta'e malee hojii mataa keetti hojjechuu hin dandeettu. Garuu warri isa wajjin walii galee Oromummaa fi Oromiyaa cabsinee balleessina waliin jedhe kaayyoon isaanii tokko qaba. Namni kaayyoo tokko qabu kaayyoo irratti waliin dhabu. Kaayyoon isaanii Oromummaa balleessuu ta'e waliin si balleessan. Haa hin balleessinu haa dhaabbannu namni irraa jedhee si mormu hin jiru jechuudha. Gaafa Oromoo balleessina immoo aangoorra wallaluu dandeenya. Gaafa Oromoo cabsine aangoorra wallaluu dandeenya. Kaayyoo jedhu mataa keessaa sammuu keessaa waan qabaniif kaayyoo akkana kana gaggeessan amma guyyaa akka isin agartan Biraanuu Leenjisoo fa'aa taa'ee danda'a. Taa'ee danda'a baay'isoo wayi akka malee dhaama. Taa'ee danda'a opiniyoon bilisiginnaa naannoo Oromiyaadhaan wal nyaachaa jirti. Daaraa wal godhaa jirti. Wal caccabsaa jirti. Taa'ee danda'a Areedoon caasaa mataa ofii ijaarrattee turte. Taa'ee danda'a Areedoon pirezidaantii naannoo Oromiyaa ta'uudhaaf ture. Kaayyoon isaa bakka Shimallis Abdiisaa bu'u ture. Garuu sila kana qabbaat caffee Oromiyaa keessatti illee bakka didamee ree bakka jettee akkasiin mormaa turte illee achi as dhuftee fuudhanii ministeera deetaa. Ministeera deetaa jechuun ati ministeera miti jedha. Waan tokko isin himas bira dhagaa. Warra hojii dhabdummaa akka ati hojii dhabduu hin taane ministeera deetaa maqas jira. Appaartaamaa mootummaa keessa galtaa mindaan qabdaa jiraatudha. Maaliif kaleessa uummata kana nurraa arrabsaa turte uummata kana haga tokko maqaa kennan nu qabsaa turte har'a ammoo lafatti isin darbinu si galee kootu as taa'e jedhanii hidhaa keessa kaan jechuudha. Amma firii taa'ee danda'a jechuu malee wanni takka hin jiru jechuudha. Kana jechuun maali dhabeetani ministeera deetaa jechuun aangoo miti. Ati ministeera miti itti aanaa ministeera illee miti. Ministeera deetaa jechuun akka osoo hin baratin namni tokko doktora kabajaan kennamuufi osoo hin baratin bara yakabir doktoreetti jedhanii ittiin kennamaafi akkas jechuudha. Ministeera deetaa jechuun ministeera illee miti gadi illee miti giddu galeessa. Appaartaamaa mootummaa keessa ta'etta mana kiraan kafaltu konkolaataan sii kennama ustee jiraachuudha. Ustee harka roobudha. Wanni ati murteessitu hin jiru. Falaqquraa dhibita mataa jedhanda. Bakka qulfii achirraa kaasuun isii taa'ee danda'a rukutamtee jirti jechuudha. Isii fi caasaan isii akkuma gaafa caasaa lammaa magarsaa daaraa godhasanitti dhahanii jira jechuudha. Caasaa isin ijaarratte jechuudha. Achi tana qafaa ijaarrattee paarlaamaa jiran tana kan paarlaamaa seetan mallee feesbuuka laayivii seetii አንዳንድ ሾልኮ የገቡ አሉ ለፕራይም ሚኒስትሩ መረጃ ሰጣለው ከብላለው ማድረግ ከኒ አማች ከሰ ታይሞ ተኝ ያቻሉ ካካኒ ገረምት ቢለታ ጀለ እንዳባ ጀለ ይተፈገሩ ነው ሲገለ ኦፎገር ሲሳጀረ ከዳ ቢቲሱ ዱጋ ዱበቹ ፓርላማ ኢትዮጵያ ቲቪ ሞቱማ ኢትዮጵያ ከሰቲ ጃወርፋ በቀለ ገርባፋ ቢቲሱ ይመዳሉ ሀሊ ኢጃራሚንሳ ጫሳ ሞቱማ አመጅሩ ፊ ፓርላማ አረ ጃወርፋ ከሰሰኑ ቀበኒ Parlama kana keessa faa uummata kana wajjin araa himatu naachoo waliin madaalaan iyyuu neevar ever bakka lagar baas keessa seenaa
Jaldaan isaa tanni wajjin achi keessa seenee garaa wal mormumu never ever paarlaamaa akka baranaa paarlaamaa barbara mallas jiru san paarlaamaa Itoophiyaa paarlaamaa fakkaate obbo Bulchaa Dammaqsaa Fajjira warri qinijjiitti illaa ta'aniiti Hamas badaas haa ta'uuti maraaraafat ture achi keessatti mormiin hamaa wanni nama kofalchiisu nama bohaarsus haa ta'uuti mormii cicciloo kaa'atu maraaraan achi keessa yeroo ta'u mallasiin muummichi ministeeraa kennan jedhu likkiliitii isaatti maa walitti maa jechuudha paarlaamaa jechuun akkas paarlaamaa Ingiliis fudhadha paarlaamaa Jarmanii fudhadha muka walitti cabsanii addaan deeman wata muummichi ministeera biyyattii sanii haasa'u hinki yibdaa'uu jedhaniitti jiran Ingiliis seenaa ilaala Ingiliis paarlaamaa Ingiliis jedha barreessaa yuutuubii gubbatti ilaala paarlaamaa biyya Jarman akkam jedhaati barreessaatti ilaala biyyoota feete yoo barreessitanii ilaaltan taate paarlaamaa dimokiraatawaa biyyoota ta'an jechuudha. Paartii kee qofatu si faarsa malee paartii mormituu akkamitti muummicha ministeera faarsoo akkasii maal gochaa mormituu ta'a. Akkamitti mormituu taatayyuu miseensuma darattii miseensuma dhaaba sanii taatee dhaaba sanii biyya san tajaajilta malee dhaaba mormituu taatee mootummaa kanarraa gargar baatee deemuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf akkasitti taayee daddaafaallee rukutamanii ministeera deetaadhaan warroota shuubaman kan akka Leenjisoo Biraanuu Leenjisoo faas arginee jirra. Taayee dandaafaas arginee jirra. Ministeera deetaa jechuun dhugaa dubbachuudhaaf mana hidhaati. Muummichi ministeera illee maal jedhee ganda paarlaamaa irratti kana booda gaa warri sadarkaa ministeera deetaas haa ta'uuti paarlaamaa seentanillee akka durii akka barbaadanitti miidiyaa irratti dubbachuu afaan banuu waan argitan barreessuu maal kana dandeettan jechuun hidhamanii jiran amma lugaama hamaa keessa kaanii jiran har'a kana kaan paarlaamaa keessa jira bakka ajaa'ibaa jira hidhamee jira bakka inni kana booda dhufee akka durii san lallabee anatti sobitti isin dhahee anamuu keessanii cabseessuun hin jiru neefa eebar ayitiin hin jiranitti fakkaatu yoo ammoo anatti muka isin cabsanii sabii isin dhahee ka jettee mootummaa bilisiginna galtu taatedha kunoo paarlaamaa seentaa yookaan mootummaa caffee oromiyaa keessa seentaa yookaan muudamatu isii kenname jechuudha. Kanuma jechuun karaa achoon itti kan jiru jechuudha. Muudamni aangoon dhugaa aangoo sirrii kan biyya ofii hin tajaajille kan saba ofii seeraan hin tajaajille aangoodhaa miti. Aangoon garaadhaaf jettee mindaa kondominiyeemii yookaan mana tokko argattee apaartaamaa keessa galtee konkolaataa takka argattee taa'u miti. Namni paarlaamaa Itoophiyaa keessa seenee mana hidhaati. Normaal abiyyi mootummaa bilisiginnaatti harka dha'u dhumatee jira. Amma paarlaamaa kana keessa osoo jirru ministeerri amma Biraanuu Naggaa kun filannoo dhufuurratti muummichi ministeeraa Biraanuu Naggaa ጠቅላይ ሚኒስትርነት አቅርበው ነው ይላል harka wal of takaasi harka macabcabooti bakka macabcabno bakka harka dha'u paarlaamaa harka dha'uudhaan ijjiba macabcab የሚኖር ፓርላማ ነው እንጂ ፓርላማው ኢትዮጵያ ፓርላማ ኡመታ ፓርላማ dhugaadhaan biyyattii sanii fi naga tasgabbii waaraa buusuu fi waliigaltee biyyoolessaa never ever mootummaan kun waliigaltee biyyoolessaa negotiation godhuudhaaf illee qophii miti biyya san keessatti lola dhaabuudhaaf qophii miti addunyaan adeemsa abiyyi sirriitti hubattee jirti warri abiyyiin deemaa jiruu fi mootummaan abiyyi warra gabbaati imbaasilee awurooppaa ameerikaa duratti alaabaa jiran gubaati isa salphisaa jedhu isirriitti beeka takka takka hin beekanii hojii inni raawwachaa jiru yakkoota waraanaa inni raawwate gurguddaan ni beekanii gudeeddaa adda addaa ni beekanii kanaaf qoqqobbiin adda addaa mootummaa kana eeggata namni isaa harka dhawwan jiru addunyaan beekamtii isaan kennitu abiyyi bifa kanaan mootummaa ta'ee itti fufa mootummaa kiyya namni jedhu nama maraata eertiraa jechuudha Isaayyaas Afwerqi jechuudha Isaayyaas Afwerqi illee bara mootummaa ta'ee biyya bulchaa jira biyya Awurooppaa sun dhufne wanta kan jenne jechuudha kanaaf abiyyi osoo dhugaa dubbachuuf akka muuxannoo fi dandeettii isaatti paarkii fa'aa ijaaruu turizimii fa'aa irratti osoo dalage waan gaarii bakka isaan malle taa'e bakka isaan hin malle argate jechuudha. Kanaaf qabsoo Oromoo hajjaa godhee iddoo san taa'uun isaas akkuma Dr. Mararaa Faan jedhan waggaa 3-4 dura jechuudha. Muummichi ministeeraa kun yoo gaafii uummataa hin deebisne rakkoo